akkam jirtu kabajamoof jaalatamoo hunda keessan maatii Human News warri taatan kanneen kiriptookarransii hojjechaa jirtanii fi kanneen kiriptookarransii hojjechaa hin jirre hundi keessan baga gammaddan guyyaa 18 taafe jechuudha. X Empire'iin yeroo ammaa kana NFT'n pre-market gubbaatti jalqabee jira jechuudha. Kamee kana tokko tokko naa ilaallu akkamittiin akka hojjennu haa ilaallu waliin haa ilaallu noordofaa. Kan inni kaffalu profit per hour irratti hundaa'e waan ta'eef profit per hour keessan sirriitti guddifadha. Akkamittiin akka profit per hour guddifattan akkamittiin akka leveelii keessan dabaltan tokko tokkoon waliin ilaalla. Namoonni hubannoo hin qabne yoo jiraattan qofa. Kanaafuu warri hubannoo qabdan jabaadhaa hojjadha. X Empire'iin profit per hour akka gubbaa kanarratti agartan kana profit per hour'iidha. Sa'aatitti yeroo sa'aatii tokkotti sa'aatii sadii haa ta'u sa'aatii tokko haa ta'u sa'aatitti sa'aatii tokkotti hammam akka isin lakkaa'u isin hima investimentiidha. Improve jala gaafa deemtan haala kanaan fida. AI kana leveelii 20 irra warreen ga'een AI'n kun hin jiru. Personaaliin jira, ofiisiin jira, miniingi jechuun profit per hour isinii kenna otoo hin taane energii isinii guddisaa gaafa tuqaa tokkotti 3 moo 2 moo 5 moo 10 moo meeqa isinii lakkaa energii recover dafee guutuudhaaf boonasii argattan. Hamma boonasichaa isinii ida boonasaayiz hammam dabalaa deema jechuu akkas saayizillee jechuudha. Kana tokko tokko naa ilaallu persanii jala gaafa dhufnu akka kanaatti tarraa'ee jira jechuudha. Kana hin bitattu jechuudha. Amma fakkeenyaa fi tokko binnaa ilaallu. Chaaritii kan jedhu jala jiru kanatti ani leveelii 23 irra geerran jira kan chaaritii kana bituu fi profit per hour miiliyoona 14 naa kenna. Miiliyoona 7 kennee jechuudha. Akkas tuqxanii cuqaastu ofiisaa bitaa jira jechuudha. Haala kanaan bitaa asimmoo leveeliin keessan dabalaa deema. Gaafa isin asii bitaa deemtan leveeliin keessan as gubbaadhaa dabalaa deema. Asiinii bittu gaafa bittan leveeliin keessan asirraa akkuma agartan ida'aa deema. AI jala bituuf kooyiningii waan dhumeef kuyeesti jala dhufa. Kuyeestis kuni deeyilii inniidha. Kana maal goona kuni improve 5 different skill. Shanii ol bitachuu qabdu guyyaatti boksii isinii kenna. Boksiin suni kan kennaa qabudha. Boksii kennaa qabu isinii kenna. Shan yoo xiqqaate shan bituu qabdu shanaanuu guutu waan ta'eef kana 3 itti dabalu isa booda shan guuteera waan ta'eef riskii shan akka guute shan hin guunne irra deebine jira. Hundi isaa kan waliin fakkaanne shan bituu qabdu. Kana jechuun investi gootu kooyinii argattan kana gaafa sa'aatitti hangam akka argachaa jirtan mee 3 kanatti daballee kiistis jala deemne mee miiliyoona meeqa nuu kenna waliin haa ilaallu. Okay, akka kanaatti deeyilii riwaardii fudhadheen jira. Deeyilii riwaardii isin irraanfatina ofiisaa iyyuu isin yaadachiisa kileem gootu. Okay, YouTube jala deemtu taappii miiliyoona 12 ga'uun qaba jechuu akka kootti. Miiliyoona 12 taappii godhuun qaba. Namichi kun kan argitan kun Elon Musk jedhama. Namicha
saam jedhamu irraati. Bara 2014 AI develop ka godhe irraati. AI bitee qarshii dolaara Ameerikaa miiliyoona baay'eedhaan irraa bitee amma gara AI ChatGPT-tuutti guddisee jira jechuudha yeroo amma kana addunyaa kan harkaa qabu sana. Osoo waan biraatti hin darbin X-Empire kana jalatti akkuma agartan quest irra jira. Quest complete all daily quest. Waan irraa kana hojii irraa kana sadeen tokko YouTube ilaaluudha tokko taaphataabbiidha kana warra amma goone kanaa wajjin kana yoo xumurree biiliyoona tokko nu kenna akkaataa leveli isaaniitiin isinii kenna. Isin immoo leveli irratti hundooftanii guyyaa waa xiqqoo hafe kana keessatti daftanii guddifachuu dandeessu. Kaleessa namoonni na wajjin haasa'an jiru isaan guyyuma tokkotti leveli 20 irraa otoo hin ta'in gara leveli 10 ol siqanii kan jiran jiru. YouTube click gootanii watch video kan jedhu eegatu xuqaastanii booda. Maal goonaa bakka kanatti 65 goonee haa ilaallu mee dhugaa akka ta'e. Okay, nu kennee jira. Taabbi qofa nu hafe jechuudha. Kanaafuu haala kanaan erga xumurtanii booda levelii ittiin ol guddifachuudhaaf akkasuma profit per hour keessan ittiin ol guddifachuudhaaf ittiin investi gootu deebistanii jechuudha. Kan biraa asirratti invite kan jiru gootu. As jala kan jiru immoo investment kan jedhu jala immoo kan guyyaa har'aa jettanii ani isiniif maxxansuu hin dhaqqabu waan ta'eef hojii biraa irratti hidhamee waan hin jiruuf sa'aatii ittiin laxxafu hin qabu. Kanaafuu X-Empire Daily Combo jettanii search gootanii argachuu dandeessu jechuudha. Investment kan jedhu eega deemnee booda haala kanaan kana hin binnaa. Okay, mee kana haala hallu. Okay, kuni saaluma kanaati. Kani har'aati kuni kan isinitti agarsiisu kan guyyaa Awurooppaa 12. Haala kanaan taphannaa. Kan biraa immoo jira taphni gosa adda addaa jira. Tapha hedduu jira. Garuu taphni isin irratti hirmaachuun isin barbaachisu isa kana. Akkasittiin taphataaf gootu hamma miiliyoona isin jedhame guututti. Okay. Kana booda hojii adda addaa dafee hojjedhee isin gadhiisuuf karoora hin qaba. Garuu meeshaalee adda addaa naan guutamne illee barsiisaadha. Barsiisaan immoo hojiin itti baay'ata. Sa'aatii duraa fi sa'aatii booda barsiisaa waan ta'eef doogee illee nyaadheetiin jira. Haa ta'u tuman iddoo kana boqonnaa ture. Nootkooyin illee galii xiqqoo irraa argadheen jira. Saniifuu isinis hojjedha. Dargaggeessi Itoophiyaa faan warri hojiin qabbaanne teessanii sa'aatii keessan gubuu caalaa kana yoo hojjettan gaariidha. Eerdirooppii haaraa gadhiifaman addunyaan gara kamitti deemaa jirti. Gara eerdirooppii gara kiriptookarransiitti eksicheenjiitti deebi'uu dandeessi waan ta'eef dafaa hojjedhaan jedha. Kanuma kan inni isinitti himuu barbaadu isin guyyaa irraa seentanii boksii isinii kennamu. Cufuu qabdu yookiin mee xiqqoo haa ilaallu. Taaphataabbiin keenya yoo nu dhiyaateef.
Okay, guutamee jira. Isa booda kilaayim goona. Erga kilaayim goone ka gubbaa kanas kilaayim goona. Gara miileena meeqaatti ol siqeera jechuudha. Miileena shan tuqaa shan. Boks gootu laakii NFT isinii kennuu danda'a. Boksii keessatti kooyin isinii kennuu danda'a. Ana itoo NFT naa kenne dasne jedha. Garuu kooyin naa kenne. Kooyin miileena shan tuqaa tokko wayii nuu kenne naa kenneera jechuudha.